Miira kee to'adhu. Control your emotions. Dandeettii waa murteessuu qabaadhu. Have the ability to decide something. Mul'ata kee irratti xiyyeeffadhu. Focus on your vision. Karoora mataa kee of hoogganii. Lead yourself with your own plan. Namoota hin tuffatin. Don't despise people. Namoota hundaaf jaalalaa qabadhu. Have a love for all people. Kaayyoo qabaadhu. Have a purpose. Galma qabaadhu. Have a goal. Tarsiimoo sirriitti fayyadami. Use the right strategy. Amanamaa ta'i. Be honest. Dhiifama kan godhu ta'i. Be forgiving. Arjaa ta'i. Be generous. Abdiin kutatin. Don't give up. Garraamii ta'i. Be humble. Qaroomaa ta'i. Be intelligent. Dhiibbaa hamaa sammuu keessaa haxaa'u. Clear your mind of self-doubt. Jijjiiramaaf hojjechuu. Embrace the challenge. Jabaatanii itti fufuu. Stay on the track. Galmoo fi arguudha. See your goal. Rakkoolee mudachuu danda'an beekuu. Understand the obstacles. Fakkii yaada qulqullaa'aa uumuu. Create a positive mental picture. Akka dandeessu addunyaatti argisiisudha. Show the world you can do it. Jireenya keessatti naamusa qabaachuu. Being disciplined in life. Salphaatti mufachuu dhiisuu. Taking no offense easily.